Ganna walimbani atambane bira Ganna walimbani atambane bira Walinda barasine rakko fiki dira Sababna dambanu fumaltu argami harra Aske sati maalib savikta الشما حركة فون حدا وتو تكينيا كان 4X Entertainment كوبين كينيا كوبي تربتي اسيني في دبر سينو كوبي كرجاللاتي كوبي كرجاللاتي وجين ان اسومو دسيري انيس اساق زينوتي اكوما بيكمو كرجاللا اوني جاللا ميدم تكان تولا نو في جاللا فلو الابدي كان فلتي بربانو اكس مستاليا لدا وتو تكينيا برانو دا وتو تكينيا برانو برانو كابي كيكين ديسني كان اسم بران كينيو تا اكس مس امو جاللا فلو الابدي سمو هنگا بي كم سكينيا تكم فلتي برباني أكس غودي وأكس غوتي كان سيفو يجنني كان سنيف دام نو تاجت تولا هنگا تمر سكن تا كينيا تنولين تران أفيرا كينيا Isa ko na rata kisho mirkana ng kabubuno sa lugin dote mo. Akas na tifakata. No rejima ga yowa niya ne kani buna tindug ne. Mirkana ng jaro jicho. Mirkana ng jaro harram mo otom buna lugin gara studio lupe tiko si mirkana ng kabu. Ega fula ko kana barich tani lana rubi kang koma lecho. La buna ugule ba tu fula ke bare dana di si mirkana mang kabu. Iji te oide o jirte aka tom da jirti pelastara si khenye di odala. Iji duro man jirto kang ko. Tiko. Hanggu masih baca sinte sejur tu beri di Malaysia, Eropah ye, garis amaran ra kan naf dufo, ijikan kem beri dan anjol. Walau ni beri desin jani. Ija fikiri kap, ija jalan lah kap dan anjol Eropah. Iya, ogan nama dawat tu, ija jalan lah kap desin jani. Akasi keru. Anem beri kau orang orang sija. Situ ija jalan lah nallah lecu da beranggayonat kanafiye. Nama unda ija jalan lah ti lalu indan desu. Nama tak tak nama gerte ati khaisi hangke. Aku mau dulu agar tu titi sirifat titi. Khaisi ni fijitok koma. Kesi video lindo kau. Wan ijilal teh, kesi gaduh debar sami. Karena aku dulu ijar rajal kau bapak. Sani pula ijit tante beret udah orang gaya bapak mana? Gafi to konsif kau bahasa. Yeroba ye jalan lewat leman, yerot irau jenin debar sani, gadas gamacus kolfas, wan undal lecut awan nam ni kesan debar fane, kesan wajen debar sani kani. Gafat akani kisah tiaroga dawat jenin turani kani tikosi gafamu baka ka ansa narar fani foya fani jadani jalan ligit dujara kun malif lafat adem tiamma. Yero durama jerenya jalan lah kisah ti kisah durolit uftu gafat durolit uftu sani ti mirkana to kujar halu wahi je cuto wahi akan amni sun irajalat ti sejalat ufi akhir rajalat ti yero sifkan ne botas sifkan luf. وانتو تأتي فيدم تجر سوني خيسة خنكيتي نقومتيو خنتو تأي فكينا هماتي نما تكاكيزي جالتو نما سنتي حاسو ولا حاسو خيسة خنكي سيدركي سي سجر خنكيسي خنكي سيدركي سو سوفي كان أتي فكيسي تي في الدجر كان فكيسي تي في الدو خانا جي جوتا فكيسي تي في الدو هاگا نمنا خمسي هاركا سينو تيني فيدم تا غافة نما خناس إفار كانيت إبو دمو تورا خيسة تي واني خمسي لي ساد ديما مالي فنان فكيف فتشات افتجت شو لو انغرتي وماما لغتي جالتي كيسي كان كيسي اجا جوان انتهي نبجتش فكيف فتشاوان افتجتش غافوان بربادونا ما خنا راه اركتي ابدو بدي بو يا لي غوتا جيتشوني اتي فيدمو تورتي سوني ارانت نجتشو لا خيسي خيسين هيمو مالف جنان نمني اتي بربادو سون نمني اتي فتي دي هيسيتي سون حالا خن كي خاتي دور دور سوتين دي هاتي سان ارغيتي جرينيا خن كي خيسي سيني مالي Oso sila hal yang kita harus juga ada berhutai. Jiranya yang kita kaisan saya nujat cuk. Serba tu kuyada lebih ta. Ganna walimbani atambani bira Ganna walimbani atambani bira Walinda barasini rakko fiki dira Sababna dambanu fumaltu argami harra Aski sati maalib sawikta Ganna jechu yero rakinati esatu yube kamada Ammanu birata kananu kenyati Yero nganna yero roba da Yero roba sana rada barfatietu yu Tikko si namnikun Yero rakinati walu magalata kananu kenyata kananu birati bekulisu ndanda Akka oromoti yero nganna yero marakinaweti Akka yero birra sanamiti yero birra Kabenyis nilufti namnis walite dedema nashata kaba Wanta dedakun hamgatewe yero ganna sana kesa yero birra wanti tokotoko
فيغوتي تريتي نانو بوك روب نروب بايته يروكانا كيسا منو براتي يروغنا يروروبات يروروبا كانا من ان كان براتي سالون ايك داوامي كغوغوتا يرونتي ولرجيتو كونينجرو يروركيناتي غوتو مانغوتوت يروبرا كانا كيسا وني هندي ساتو يونتي بكيجرو منتي غلي بونيني سيروفنا نمو براتي برا كيسا بونجرا بونا كانا نيفونان نتاني فونان سيستا ني غورغورتا وانت تچرار گتكم بقا يرو غوتو مانغوتو يرو بدا ايناويتي نو براتي يچو لال سربا كانا كيسا يرو ركينا وجنن توريكاني يرو برا ادباني يرو غاري يرو ركينا سنه كيسا توريكاني ركينا سنه كيسا باني جنو كانا كيسا ادباني كانجلو ويتي يرو هدو جالل لي اما كيساتي جالي كان سيميو في يرو ركينا وين اتفكات انا نموت اددبرتي غافا نرغو غافا سنه كيسا باني مو سادر كاتر كان في توكو ويرغاني جدانو واول الرغتنيس جالل اينيو ما ولي ليبراني كاني ترانجر غرغر با اومو سرت سباي بلا دا بيكتا يا وني اكاسيتي اومو كيستا كاتا كمال تو جرو سيت نموت اتي وججر توكوني جالل كي جي غمتا كقفتا تسركودا كما لما يوتا تيليمو غرا لما سنتي غم توكو تي رميزانتي كافغن غم توكو تي رميزانتي غم نيخوني مو وانت كتك وان اني بربادو جراما الما نما ثاني نوتي دورتوني رغودان خينا اي نما خنا را وان بربانو جر تري اما غافاتي دور دور سونا مخنا دياتو حاليسا ستي تولي هاسونيسا ستي تولي بفتيسا ستي تولي تدياتا غافتي دياتي جتي جالله ايغلتي جالله خيستي مو وانتو توكو توكو وانتو ايرو توجر وان غرتي جاللتي دغادا في دو توجر نما تكاما نما تجالتو توكو يرو جيتيسو اسمو جيتيسو كان يادو جرنا ومساني يا نما دغان كيسي خن كيسي في نيم نما كاتي بربادو اسو نما جالتو خن او جي نما وججرتو خن او ججرتو تي قلبين تنتي نما براسياتي كوني جچوني نما تي وججرتو خن ركو جي دبرتي فوسو هنتاني كان جاللتي تي سنا غدو متي ديمو دنديسو جاللتي دغمان خرا خيسلچو تو نيو جراتي هغدو ما غمچو في گدلي وجي دبرسي تملي ارانت نيرو ركو جي دبرسيني غافر اكوتن خي سابانو مالف نديفتي ديمتي كنجدو خوني جالل جالل اوجي ولتينو فما فكنيا غافر غمچوي ساوجين دبرسيته غافر اكوتري سليستي ديمو دنديس كوني ساغوما فائده سنتدي حتي ملي جالتتي ديمتي اوجني غافر اكوي ساوجين كن دبرسيتو ته غافر اكو هنا خي سابه بودا مو تري سديفتي اون كن ديمتو تاته دورانو مايو شين توني غوتو مان غوتو تنا مخنا جالچا انجرتو جچو كيستي يالتكو تكو غافي كنتي اومو جالللي روقبا يروقبا يرون سينجدو ايرواتي وجن تورتي رتي مركنا نمني توكو يرود ايرا وجنين غافترو اينو ماولي حالا عمل ولي نمنكم مال جالت مال جبا انا في مو فدين اني قبوكم مالك انجت يرود ايرا وجن فدتتي هنغتاي نمكنا صدر كانت ولت دفتي والبروكن باي بلال نموت مكنت يوان باي كيس وجنين دبرسني كاني وان رتي ولدبو دانتاني فرتي ولدبو جو كان جت جت نما ساتو يو كان نمني سن وان اني يرو ايرا برسي ستوكو غافن نهرى الرسي جديدو يو كان نمني كن جالت هران الرسنتا يو كان فايدا ويتو دندا يو كان التوكو توكو مالتو جربيكتا شمرني يو كان جالن يو كان هاتمنا وان اي ريفرسي سنا غافا ابديجت سي اف تي ديمتي ديمو قفو سونتاني اوتو مجال لا غدا قبات في جال لي ساهر رتا رتا ديما اما فكينيا نمن كون يرو غدي باي وان تو كو يبيتي في كان دوفي برسي سيت اي جدي نما يوكان يادبرات غلو دندا اتا يوكان موحال جرينيا سامجچو ديسو دندا اتا غاف وان كن دبسي سجد درقم وان كن ناغو تيفا كن جدانو فاجرا بيكتا كون مو جالل نيبسو نمنكون غاف قبو وان تي سي بيرسي سيرا غاف دبي جده تريتي اكنا مسناتي بولا وان تي في يوس دبسي سيرا تا يجد نمنكون حاله اني كيسجرو بچو في دندو انينس ابسو دندو قبا اسينسو بچو في دندو قبا اي غاما فكينيا اتي وان تك نمتكتي غافا فولا دوريسا دابتي وانت كجچو بربادو اوسوتين دوبني فولا راسي بي خوندنتو وان خنا اتيمتي ابسيتي في اكشن سي هو بتو برباتي وان خنا ابسيتا يوني في غرو كلمتي اوسوني نيميني فنا هو بتو جتو تاتي وان انت تكفا وان هاغد امتيين ديمو دلغو غدو هندندني تكا دوران ما يغلو دبو ايغلتي تاناني مفكينيا كنان غدا فيتي كانقب
nama kennaa beekutti. Gaafa ati dura dursoo isaan kana dhihaattu akkuma dhihaattetti makiinaan fiduuf jalallaa eegallaa mira chokoleettaa fiduu dandeessa. Ababaa fiduu dandeessa. Mastikaa fiduu dandeessa. Dhawaatumaani wanni kun ida'aa gaafa deemuu dhufa. Sanirra caalaa gaafa qabeenya guddaa argatte makiinaa miti xayyaaraa ofiiduufi dandeessa. Garuu wanni ati yaaduu qabdu jireenya jaalalaa keessatti ati arra waan jaalattu takka harkatteef kaatee fiidee waan guddaa takka dura keessee gaafa dhabde immoo waan san waan itti fiduun qara itti fiduunis hin qabdu ibsuufis gartee rakkoorra jirtullee siif hin mijjaa. Gizuma duraatu seera jaalalaa beeyiteeti ulaagaalee jaalalaa guuttattee wantoota ati nama saniif kannuu danda'uu qabdu waan dandeessuu garte hattaa qabeenya yoo kan qabne taate'u. Dirqama kennaa kennuun qabdu bara jaalala kanneeta jaalaluma kana waama fakkeenyaaf gisee dura dursu ati dubartii takkatti dhiyaattu maariyyeetiyyaa bareedduutiyyaa ansi malee jiraachuu hin danda'u gaafa duraasan haalli jaalala jechoota ati gurra ishiitiin dhageessistu maali jaalala haala bareedaa jechoota dhama qabu jechuudha gaafa ati waan kana dhaabde takka jechuu dhiistee ishiin maal yaaduu eegalti si dhiifteetiti nama biraa sammuutti yaaduu eegalti nama akka ishiin barbaadduutii jira. Jechoota ati jechuun turte san nama biraa hajoo ni dhufuu danda'a jireenya ishii keessa gaafa san immoo maali bakki ishiin siif qabdu cufataa deema qannasaa deema sidiisaa deemti yeroo san immoo siin adda bahuudhaaf hiree balloo yaada ballaa qabdi jechuudha sababa ballaa qabdi. Soo saniifu dhiirti takka dubartiidhaaf waan kannuun hin danda'a jedhu takka ifitti amanee haga dhumatti ni kannaaf taanaan hattaa ishiillee naa fudhatuu baattu amanamte takka ati jaalattee yoo namni sun kan si jaalanne taate ati waan keessi kan kee jaalatuuf waan ati baqa waan si dhagaame ibsatuu waan barbaadduuf qofa jechoota jaalalaa nama saniin jechuu dandeessa. Namni sun narraa hin fudhatu yookaan immoo namni sun narraa hin fudhannee jettee if duuba deebi'uu hin qabdu. Maaliif jennaan namni jaalala gizee ammaan tana keessa kan kee namatti akka jaalatu jechi ati bareedaan ishiidhaaf jettu ishii qofaaf osoo hin taane ka gammachuu kan siif illee gammachuu kana jechuudha. Saniifuu guutumaan guututtu waan barsiiste takka. Waan barsiisa kun dhaabuun qabdu jeetiyyaa. Haadha manaa ofii waan barsiisan immoo irraa hin kutanii kan jedhamu jira. Dubbii keenya irratti abbaan seenaa keenyaa xiqqoosii seenaansaa baay'ee baay'ee kan namatti toluu fi keessatti gumaa inni jaalalaaf kaffale baay'ee an ajaa'ibsiifadhe. Isiinis kaffaltiitti garuu kan isiirra kansaa baay'ee dubbii keenya irratti yeroo baay'ee gumaan dhiirri jaalalaaf kaffalu kun hin mul'atu waan ta'eef isiinis kaffalteetti hin kaffalle jechuu miti garuu dhuma irratti maal ta'e kan jedhu mee seenaa dhaggeeffataa keenyaa kana daawwannee walitti adeeminu. Akkam jirtu warri qopheessitoota qophii qara jaalalaa. Nageenyi kan koo bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu jechaa seenaa marsaa jaalalaa Nibrat Tarfaa aannaneetiif ani awwal fedhasaa kennaa keeti ni yaadattaa annuu koo waan ofii koo fungee koo jechuun isin si waamu aannane ati anaaf jaalallee qofa odoo hin taane barsiistuu waan hundumaa kootiiti. Yeroon siif jecha nyaata malee magaalaa ati jiraattu keessa taa'ee jaalala biyya dinqisiifachiise waa'een jaalala keenyaa nama hunda ajaa'iba. Annuu koo keessumaayyuu guyyaa abbaan harmee kootii boqatan harmeen koo gadda teessu ani si obsee taa'uu dadhabee fungee koo halkan bokkaa keessa si arguuf mana keessan boroo dhaabbadha. Aannan ni yaadattaa. Guyyaa jaalalaa wal arguu eegalle san mana hiriyaa kootiitti wal arguu eegalle sababan si jaalladheef waan nu mudate hin dagattu jedhee yaada. Annuu koo yerootti bishaaniif ergaa deemtu kottu qofaan deemaa jira isa naan jettu akka waan nu qofti jaalala eegallee namni hundi ni dinqisiifata. Guyyaa qabxiin qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa siif dhufe ati gara yuunivarsiitii diillaa deemuuf kaate guyyaan deemsa kee wiixata ture guyyaa sanbata guddaa aniif ati mana keessa oolle maatiin akka ati mana amantii deemtetti beeku turan nuti akkuma beektu waliin gammadaa oolle aannanii ani siif jecha atis anaaf jecha wanti hedduun si mudateera. Bu'aa ba'ii hedduu waliin dabarsaniiru. Kanaaf giraajuweet eebba annuu koorraa hafuurraa maatii kootii wal loluun filadhe. Gaaffii maatiidhaaf dhiyeesseen innis qarshii karaa deemsaa gaafannaan abbaan koo na diduus
ani isherra hafurra imma barnota ko gara fuldura tirmachu isu dandes jechun sanga gurs gursi se ebba kirra tergam kana hunduma bektamiti akkasumas guyasi episufi bahusana mudanno ko niyadatta ani si arguf ariti ammana bahe ite mi waraqa banki yokam buki ise guya sambata qidame jechud yerom finfinne gao qashin sire qabadde tiketa gara dilla muradde ite mi ko dabe qashin taksi le harka korra hin qab guyan isa sambata guddada ay pele guya sana ankara tiyadad annuko ani fobbolesike ebba kerrat sura babbareda sanka ole enni gara magala hawasat imale ani fati bulle enni sfinfinnetina ega walingalle annane atis a tempo fudachu fafte marre qabtin kanke morat siambiso akkadanda uyeronat himto gammachu guddatunat daga miture fungeko سيفوانتي هندو ملكائي غربية أكا أفتو يرون التهمتو أنس بأنس سمات إي جهالة لدبرسي كنو تدقنو متيتي بجيو هندقتو أناني بجاة أفتي نوالي مغالا بدل بولي غرا مغالا جغورات تديمتي ماتي تمكمتي غمبتشو كي قدتشوف هريون نيكو نواماني لغاتي غرا غرا فوني غرا ماتي تدفني dumtu hasawa gode ani garu yero atisi hasawa gode nan jadan ma takkanta yadatta haya noko konista e atille debite de mu fiero kato hiryo tanko fana sigagese han gabedelle sigagese fuwan heddu wada walif galle sura nimirkanis anisturti boda qattin qurmata biyalessa kutakula lamfa gaawan hintanef imalako garaketi tikajilje yeron achiga humora atike sajirtu naman gutu taus nutichufanne mana olle karta game dabare antabacha turti ji alama boda anisujine gale annane yadatta abbaku chatte nawamta yeron daddabe galu lukako nafikte nyata nyanne karta kenya kuma barame garu akkamitti garanke dagata debi ikottumalo chalana adolesa kuya diktami sagal para kuma la maf sagal egala har agaru university bule hora degree la mafam bara dairo tichattu sifuden gara university bule hora tikajele acci boda anisgara irga chafe de men hoji jalka أتس أفتي نوالي والأرقاة الرئي برنو النس أكا غاري تي أكا سيف دي ما جرو أتو نتهمتو كدو ماني كلين سينما براسي فول اي ديمي دي بيتي أفتو سين ايكا نبرت ثرفا أنا نيكو أنا أول كننا كدوري أما سبدين كتو سمان ايكا دفين افكت ايقان تاوتو تاقينا سينا اوباليسا قينا لقفني والي تديبن اجرا سيني تشي سينا قما دورتي فسون تاني جالالا فقفالي لا سينا اكمالي قماني اني قفالي عالان اكمالي قرا نمانياتا نمانياتو ليبا موان بريدا تيه دوبيكي نرات يرون جرفا وجند برساني وان يرو اما كان كيساتو ارقام جتة يعني كيساتو هرمين ابا اسادا حال اساتي مي كان اكرمتي اشين اكرمتي غاف اني هاتي اسادا قدر جرتو جارلي اساسا اركو راف جتة حالا قدر تجرتو ايسي اشي برادا كي جتو اشي برادا كي جتو با يه ارسا گر قدا كي ستي منبرنو تا كي ستي وجند برسي اچ بودا گوتو من گوتو تي ما تي سالي ايسي ما تي سالي سنگو تا گر گرسي سي تي گر اسي تي کن اني امالي بكا دادا وجن انتا آني اني نس اي رو سنا كي سابا اي هنگت وي ارگا افو يسي هو جيس کبت جرين بريدا سات وجن انجرا
ثانو أما دمرتي كلين سينما برا نجلا سيني إلال وان هد وان كيسة الدبر سنتو قاكو مدى قفت تجت وان كيسة الدبر فتن سنة قافت أجيس يجتو قدو كانت نمني برا نسي نامي تيتي كلين سمتي توقو وين سينتي جت جت وين لي سينتي نما كان عدباس جت وان يجاني ويتي كان نرقس لا ترد ديبيس قافت عجلو توقو كان يرو إيراك سوچنين دبر فتي قاتي وان تيكو وي رد ساتو يوكا وان تي وي برسيس إراكو تي ساتو سو من تاني ويتين جالنا عرصا قدا كفلمي asgame to ko yerote kormoy ke sadiga ma bekta bakatanati woni nani dubachu fa duta kayo jratte abbu ma fedew ana osontane atille osontane namni lama khawal jalatu dubarti sintehini dira sintehin namalama khadu ga wal jalatu gam takayoni fi jalati kanasa duftelle fakenya hama gamadu diratin kenayo kambayetu te takamo jechoni jalalayo kambayetu te kuya ke sayon irraq anase ishin itidagamute wan inni kanase san ishin guutu dandaw qabti namalama ka wal jaalatu jiddutte chuu maalifenna dugatti wal wal jaalataniif yeroosan keesatti ishin guuta deemu dandeesi gaafa sanin ifyaadataati irradeebe aha akkanan godu ture lakkaadi sinani ishin akkanan nagarsiste jicha joon if duuba deebe yaadatu danda garu tari mo osuma jiraata jirtu guya kaysaadu bartii yoo sidifte deemte duraan illee sirritti sin jaalanne gaafa sidifte deemte mo guutu mattu ati jireenya ishii keessatti hin jirtu takkaasi baaftee jirti jechuudha jireenya ishii keessa sidifte dhiira biraati wajjin eegalte jechuun yaa keessatti shamarran dhiira irratti ciiti yookaan nama biraati wajjin hariiroo biraa uumteetti taanaani guutummaan guututti sammuusii keessaa nama sana baastee jirti waan sidhibu shamarran tokko kan dhiirri akkana miti dhiirri otuma tokko jaallatu tokko biras akka barbaade wayin tinaa ta'uu danda'a garuu nama jaallatu sana bakka sanaa kaasu shamarran tokko immoo sirratti dabarfattee nama biraatii wajjiniin hariiroo uumti taanaan guutummaan guututti jireenya kan kee jireenya sii keessaa nama kana baasteetti jechuudha wallooltee adda ba'anii jiraachuu danda'u ammalaan nama biraatu gidduudhaan seenee kan xiqqoo isin rakkise namni bira arga gidduudhaan seenee jedhee hin rakkisa utuu wal lolanii adda ba'an ta'eeti namni kun gumaa akkanaa kaffalee jira tariitii immoo abbaan seenaa kun oolmaa isiidhaaf oole qofa nu dhageessise isiinis tariitii gumaan isin jaalala hedduu qabaachuu dandeessi yookaan immoo miidhama hedduu qabaachuu dandeessi isa kana isiidhaa wal qunnamneeti kan baruu dandeenyu namni tokko gaafa waan tokko sitti himatu waan isatti balleeffame malee waan ofii balleessaa qulqullina isaa malee waan ofii xureesse kana baay'ee hin himu waan ta'eefi utuu isii qunnamnee maaltu ta'e jennee gaafannellee sababni isaa aarsaa guddaa kaffalaniiru aarsaa guddaa kaffalan kana keessa maaltu nama kanarraa adda sii baase nama biraati wajjin hariiroo biraa uumuu fide kan jedhu itu adda baafanne gaariidha garuu utuu wal loltanii adda baataniitu ta'ee jedheeti gargar baatanii callistanii akka kanaan wal loltanii adda baatan ta'eeti rakkoon qabu carraa walitti dhufuu kun baay'ee bal'aa ta'uu danda'a ammas nama biraatii wajjin hariiroo erga uumteetti ta'eeti waan balleessite wayii qabdaa yookaan waan isii barsiiste kaate dhabsiiste wayii qabdaa yookaan immoo wanni ta'e wayii jira wanti hiikamuu hin dandeenye wayii duraanillee ishii bira rakkoo hin jiraatu danda'a maaliif irra guddaan dubartoonni keenya amala waa fakkeessuu takka ni qaban nama takka miidhurra akka nama jaalattee fakkaattee nama sanii wajjin deemuu dandeessi ta'a fakkeenyaaf amma aarsaa dilee inni kafale kana isaa wajjin kan kafalte waan inni kafaleef irra gargaartee kafaluu dandeessi yookaan immoo ishilleen barbaaddee isaa wajjin jaalala san dabarsitee aarsaa san kafaluu dandeessi yoo garuu immoo isa miidhuudhaaf jettee isa miidhurra jettee gartee isaa yaaddee aarsaa dilee inni kafale kana wajjin keessa kan dabartu ta'e gaafa dhumarratti isa miidhuun ishee hafan qabne waan ta'eef turaanumaa akkas godhuun dogongora guddaadha. Fakkeessaa jiraatte yoo jenne waggaa dheeraa wajjin jiraatanii waan fakkeessanii wajjin jiraatamu wayiin fakkaatamu jaalalli fakkeessaa ji'ootaani kan isiin adda baatu yookaan waggaa tokko yeroo dheeraa deemuus hin danda'a ta'us laal keessatti inni yeroo dheeraa deemuu danda'u kun jaalala akka kanaa natti hin fakkaatu keessatti namni tokko barnoota keessatti
yeroba ye namoni campasi kesa university kesati anis barat enachi yon wogala masata tu barat era life ech kesa jirtu nabeka bijedda da kana rawalet dufna akka oromia tsuntane akke ethiopia tikan walet dufnu achi kesati shamarran kana babarbadde kana wajjin hariro umudandes utuma babarbadde wajjin hariro untu namni tokkof tokkona achi kesati injiratin injiru university kesati enyun namato tokkof tokkon injirata garu gafa duma yo kantariti isin woggashan fa baratita inni woggafur baratchu danda garagaruma woggab garagaruman barno nijerri baratano woggadan gargar ba udanda sanaboda gafa graduate godani jedano isinis garamati sitigalti nis garamati satigal sadar kanjerri woditi hafu kumbaye ipara bekta kunim wakantane inni gutu mangutu isibratti gele jira barno ta sa isele isibratti barno ta dabalata barata jira kanafu arsa gurgudda kafalani harra kuna kasitti taun sa dugadu bachuf tanani kisatti toku kanadinki sise jalallakka kanajira chulu masa diga jalalli jira kanjuru wi dugumatti obalesi qenya kan sena kan noer gelle nakamale dardar bareeda da nama jalala yero hiddu dardar irti babareedun jalala kana kana arsa ti khafalani ni jalata takka irti milka usun tani arsa kana ni khafalan wanje u ni dibatani ti qata mali fennan namoni tokotoko bife isanitin wan dala duwarti du fidu dandenya wan jani amanani jecha arsa kana kana qafalu daf ifin darara sigale na inni so sanifu obalesi qinya arsa jaba qafale jira haga dandawti amalle garu sin ega jira kille sibra sifude de mulle an sin jalla sin ega jira jalala wajin dabar sin sana ya daddu yero wajin dabar sin sana ya daddu mudanno gona dadda sadarka mudanno jirille walife intina godatran wan addati wan ta epi kanarati garonin dubachu fadu namni yero takasimi de sibra deme lamma de yo de beti le jirenya kan ke khaysa sene lamma fasimi de demu da fere ballo qaba yodu kan shillen kan sijalatu tate debite odufte difama sigafatte hireta kafa hanni fi yogaru garte shinjirenya nama brati ojinjirenya gamachu qabu kan jiratu tate ishifis jirenya gamachu qabu hawite atillen jalala akkana kana onnen tante jalala akkana tin qabamu ishitti galaton fate rabbi khanke jirenya khanke tiyo tifufte ba igari dajeti yadamali fennan nama yero takka dingata khaysi mi desi brakute lama fa simidu da fere bar lowan qabu lama fa hire biran kanine fakan namni sun simidu jechun barbada garu akka jalalti san waliti sin fide bakka guddo sin yif gobdin qabu akasi arsani fi jalallakas bareddu kun karati hafun si hinta to anta e fi jalallen isasi kanalu nu dagifata jirtu yote akkanu dagifata akkanu akkanu oji contact go to jalal fi akkanu walinis kun namte yada kan kesnu kanite jannan wanjuru walin dubanne ke sudan sata u kallatidan sal kallatidan sata u sabamni sa jalal bareda kakana irra ejete demu sifin yam wanta e fi senarati le maqan obaleti tenyatis nijira annu tiyaja annani tiya funge tiya kanjo fatira maka masu wali mugafatani tikani sawul wa mano ya maka unda kaisa funge ko kanjen maka bai nati toleda funge tantera maliti sidia de sunja ya walit snade biswe ganda wotto takenya sagantana rakabani dia ne kana fakata ture namoni sena jala la qabdano kosmas tala ya jala la qabdano tala ya ifa mas qabdano akasumas amu jala le kesni jala la ibsachu wardandesanu karatora bilbile kenyatinu qudna mudandesu egan torban garisni fatu